Akkuma beektani maqaan koo hojjetaa misoomaa Taarikuun jedhama. Godina Lixashawaa ganda Abeebee Dooyyoo garee misoomaa Mareenaatti argamna jechuudha. Sababni har'a nuti simbira dhufnee fi muuxannoo xaafii sararaan facaasuu akka isin nuuf dabarsitaniif dhufne. Kanaaf isin eeyyamamaadha miti? Eeyyamama. Waa hunda qopheeffadheen sinan eegaa ture kunoo calqabeen sararaan calqabitan sinan eegaa ture. Xaafii sararaan facaasuudhaaf eeyyamamaa ta'uu keessaniif baay'ee galatooma. Garuu xaafii sararaan facaasuun bu'aan inni qabu maali? Faayidaan xaafii sararaan facaasuun baay'ee gaariidha. Maalinni gaarummaan isaa yoo jennu tokkoon sanyiis illee nuuf qusata. Lammataan illee xaa'oo fi sanyiin wal gubbaa bu'ee wal argata. Yeroo illee haramaa illee keessa balleessinu otoo midhaan gubbaan ejjetin sarara isaa gubbaadhaa deebi sarara jidduu deemne haramaa jidduu jiru illee keessa balleessine balleessina. Yeroo bittimsaan facaamnu kiiloo 25 isa bittimsaan facaamnu heektaraaf amma immoo deebine yeroo sararaan fayyadamnu kiiloo giraama 5 heektaratti fayyadamne. Callaan isaallee immoo yeroo wal biratti ilaallu baay'eetti harka meeqa harka 3-4 gatee jira baay'ee gaariidha. Akkuma isin jettan xaafii sararaan facaasuun kan inni nu barbaachisu tokko aramaa to'achuuf akka nu barbaachisu isin jettaniitu sanyii akka nuuf qusatu isinis jettanii jirtu. Kan biraan immoo callaan illee akka dabalu wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa akka inni qabu nu ibsitanii jirtu jechuudha. Qophii xaafii sararaan facaasuuf gootan keessaa wantootni isin yookaan meeshaan isin qopheeffatan maal maali? Kana nu ibsuu dandeessu? Qophiin isaa dursa qophii lafaati hin filatama. Lafoo bardheen gaddaa xaafii faca'etti illee deebifnee xaafii hin facaafna yoo jenne baay'ee xaafiin kun baay'ee waan hin taaneef maal filataa lafa beeqilaa isa otoo irratti goone baay'ee nu gargaaras. Kana gubbaa irratti xaafii kun kiiloogiraama 5 dhaabbata beekamaa irraa qopheeffadheetan qaba. Kanarratti immoo maalan qopheeffadhe NPC 1,000, yuuriyaa 1,000 kana qopheeffadheetan qaba. Meeshotii ittiin lafa kanarratti hojjetanillee qopheeffadheera. Amma hojjedhe qaamaanuu isinitti agarsiisus nan danda'a. Amma meeshaa xaafii sararaan facaasuuf nu barbaachisan nutti agarsiisuu dandeessu? Kuma dura isiniin jedhe kunoo qopheeffadheera. Kunoo NPC kunoo 1,000 qopheeffadheera. Hektaara tokkoof infeensii kun 1,000 qopheeffadheera. Akkuma sanyiis immoo sanyii quncoo kiiloogiraama 5 kun qopheeffadheera. Ayilaandii kan ittiin xaafiin kun faca'u kana as keessaan bismaara baaquubiitiin asii olii urree sana booda iskirittoo dhumaashii murree itti galchine. Kanadha. Maaliif hir'atee nama wayiittan ma haala qinnaa yeroo ittiin naqan qilleensa hin kennu hin affana. Sana booda inni akkana godha qilleensa ofitti kennuu hin danda'u. Kana qopheeffadhe. Yuuriyaan immoo 1,000 guyyaa 35 booda kan itti namu qopheeffadhe mana jira. Ammammoo gara kanatti nu baaftanii akkamittiin akka sararaan facaafnu xaawon akkamitti faca'u nu agarsiisu dandeessu miti? Tole kaamee kaa deemnu kaa isinitti agarsiisa hojii. Tole. Wattirap! Gurbaa sanyii kana fiini qopheessi. Murteessaan ittiin lafa kana seentimeetirii 20 addaan filadhee ittiin addaan baasu bu'ii kana baasu babattee kooti. Babatteen koo
سنتيمتري دقدام داغا فغينسا اكا تارغيتو كونوميتي قاللادا فادام بل ان بو بو دامباسو سنتيمتري دقدام امورتيسان كانن فيلاديتان كانانا نيتري بو اي بو اي كان دامباسو تجمره واترب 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 جيدي واترب واجد اما او دوبا كينيا دو فاجرا babateko mi sentimetri digdama ta usa si agar si sera amma modden kana debi sen boda yironani sanga dan demu tawo na duba naqo sarniti kuno tawo da argu dande salafarti amma yironi tawo kana modde bise hukamsu sentishan amma torba sanganani tidebisa ega satin debi sen boda sanyi senti illa mamasadi akana gara qarqara shirra qabani islandi an sanyi kana naqo ega obodaraje bof bo giddu sentimetra digdama ta usanu timtanetu gadi fageñi taw simo sentimetra shani anga torba akate no agar siftanet amma kan sinno agar siftan sanyi yokani mo tafisa na facaftani sentimetra lama anga sadi akha gadi fagatu no agar siftani akha facaftani no agar siftan asumaratti singafanna tarikuni ga madda agar abbi minanitti dubna gara rapita afikana tdemna karagona haluma qallalin oto humna namam furanne akkanuma niftmoga akkitide biftu biye biyega akkanuma sentimetra lama masabi kana jalalet hojenne kanarti gona baqa samboda mitinde biftene fikesa lak ofisa debi ofisa tv debi baqa sentimetra salbutame hojetamera ofma saati baqa baye gari da baye gari ani amasi agartisu male namo maatin hojetan kuno hinjiru amma kuno agartisu dandawu ani besi agartisu male maatin hojeta jiran kuno na duba jiru amma kuno ni magara qonnati de metan si agartisu danda maatin ko akata salati hojetan ashash قوبيلا فراق ابدني فيلانو لافا كيساني كابدني باراندر بسينا لافا كيساني لي باي يونيفرسيتاني تورتان امس اكاميتين اكا جندي كيسن سنتيمتر ميكالي اكا ولرا فغات هوندا يونيفرسيتاني تورتاني اكاميتين اكا تاو فچاستان اكاميتين اكا سنجي فيلا تاو فچافتاني في قوبي تاو كيساني لي هوندا يونيفرسيتاني تورتان كاناب قوندامبولا حفن غريمي سومانيس غندانستي اكا انا كينياتستي اكا غودين لي تشوات yaada sin qonnaan bura sin fakkaatani dabarsitan yoo jiraate qote bulaan hundisa akkaataa haala mana ittiin hojjedhu kanaan illee otoo hojjete nani hawaafi maaliif otoo sararamaan malee midhaam kana bittimsaa facaasu otoo dhiise kanallee dhaamsa nan dabarsa ani qote bulaa naannoo koorra jiruutif illee hojjete jijjiirama guddaa ba'a muuxannoo guddaa argata jireenyaaf jiruusaa of fooyyessa qonnarraallee gara industry tille ceu danda to hala tinama technology kanan hujjete sararan abe hundarra to hujjete qonnarra gara tekluwan bra tille ceu danda ega galatoma obodereje baye singalate fanna technology wan amma simbaratan kana waye qonnan bultota kana wajin unduma barsisu daf damsa ko suman inda barsa technology kun sin qofa biratti hafoton tane nanno kana yokani mo qonnan bula nanno kesani targaman hundav akabar siftan asuman damsa ko sin inda barsun barbada galatoma ulfada galatoma nagangala nagatigala